hordoftoota keenya baga nagaan dhuftan jechaa oduu har'aaf qopheeffanne dursuun hangafoota isaanii isiniif himna. Baankiin biyyaalessa Itoophiyaa rakkoo faayinaansii mudateen aangawoonni baankichaa aangoo gadi dhiisuu fi kisaaraaf saaxilamuu isaa dhaga'ame. Manni maree Itoophiyaa murteesse dabarsee waliigaltee yakkamtoota daddabarsuu biyyoota akka Chaayinaa, Biraazilii fi Afrikaa Kibbaa waliin mallatteessuu isaa ibse. Daandiin sarara xiyyaara Itoophiyaa balalii isaanii gara Ameerikaa fi Ameerikaa irraa gara Itoophiyaa sababa faalama qilleensaan adda kutuu dhaabbanni tajaajila xiyyaara Itoophiyaa beeksise. Moodela cichoominaa fi seenaa akkasumas jaalala barnootaaf qaban kan agarsiisan Looreet Piroofeesar Gabbisaa Ejjetaa seenaa fi tajaajila hawaasaa isaaniif oolan isinitti himna. Murtee abbaan taayitaa Itoophiyaa miidiyaa waazemaa irratti fudhate dhaabbatichi kan mormee fi gadda isaa ibsateera. Oduu keenya kan birootiin ammoo waraanni bilisummaa Oromoo Arsii Bahaa aanaa Sirkaatti tarkaanfilee hedduu fudhateera kan gurraan isin geenyu yoo ta'u, odeeffannoo keenya biyya alaatiin ammoo pirezidaantiin Ameerikaa addunyaa rifachiiseera. Dubbiin pirezidaantii Tiraamp Awurooppaa waan sodaachiseef biyyoonni Awurooppaa tokkummaan dura akka dhaabbatan yaa'ii Daavoos irratti waan jedhan qabu kan waliin ilaallu ta'a. Hordoftoota keenya odeessaa irraaf qabanne bal'ina isaa akka itti aanutti isiniif himna. Maallaqni biyya tokkoo yoo tasgabbii dhabe balaa maalii fida? Kaapitaalli baankii gaa osoo hin taane hooggantoonni aangoo gadi dhiisuu dhugaan dhoksame tokko jira moo hin jiru ka jedhu mee gabaasa kana waliin haa ilaallu. Imaamata baankii gaggeessaa jiraachuu irratti ibsa kennameen kaapitaalli baankii hojii itti kenname deeggaruuf gahaa ta'uu isaa kan mirkaneessu dirqama guddaadha jedhameera. Akkasumas jijjiiramnii fi tasgabbiin faayinaansii akka hin jeeqamneef tarsimoo barbaachisaan adda baasuun yeroo ammaa murteessaadha jechuun akeekkachiisni kennameera. Garuu dhugaa guddaan nama gaddisiisuu fi nama rifachiisu tokko ifatti mul'ateera. Kaapitaalli seeraan baankii eeyyamame kan baankii biyyaalessa Itoophiyaa birrii biiliyoona 20 ta'us kaapitaalli kaffalame qabaachuu qabu yoo xiqqaate birrii biiliyoona 10 ta'uu qaba. Kun ammoo mootummaa fi qaamolee seera eegsuu irratti eegama. Haa ta'u malee gaaffii guddaan asirratti ka'u kaapitaalli sun dhugumaan kaffalamee jira ka jedhudha. Baankichi hojii itti kenname sirnaan raawwachaa jira kan jedhus ka'eera. Rakkoon kun hammaataa dhufuun isaa haala nama yaaddessu uumeera. Kana irratti dabalataan fulbaana bara 2025tti bulchaan baankii biyyaalessa Itoophiyaa Maammoo Miiratu sababa ifa hin taaneen aangoo isaa irraa gadi lakkisuun isaa ni yaadatama. Kun ammoo gaaffilee hedduu kaaseera. Maaliif hooggantoonni olaanoon yeroo rakkoon hammaatu aangoo gadhiisu? Rakkoo faayinaansii dhokataa jira kan jechuutu himama. Uummanni dhugaa guutuu ni beeka moo hin beeku kan jedhus ka'eera. Gaaffilee kunneen hanga har'aatti deebii ifaa hin arganne. Oduun kun qofaa osoo hin taane ergaa guddaa of keessaa qaba. Tasgabbiin maallaqa biyyattii balaadhaaf saaxilamaa jiraachuutu ifoome. Rakkoon faayinaansii yoo hin sirreeffamne bu'aa isaa eenyu kaffala? Uummata dinagdeen miidhuu irra darbee boruu biyya kana irratti maal fiduu danda'a ka jedhu yaaddoo guddaa hawaasichatti uumeera. Manni maree Itoophiyaa murteessee dabarse. Waliigaltee dabarse yakkamtoota Chaayinaa, Biraazilii fi Afrikaa Kibbaa waliin raggaasise kan isinitti himnudha. Biyyoota alaa keessatti yakkaan hidhamanii lammiileen Itoophiyaa gara biyyaatti deebi'anii haaromfamuu danda'u moo hin danda'an kan jedhudha. Maaliif manni maree bakka bu'oota uummataa waliigaltee dabarsa yakkamtoota biyyoota sadii waliin raggaasise kan jedhu har'a gabaasa kana keessatti murtee kana guutummaatti isiniif himna. Meenuu waliin tura. Amajjii 23 bara 2026 manni maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa waliigalteewwan sirreeffamtoota seeraa waliif dabarsuu mootummaa Chaayinaa fi mootummaa Feederaalaa Biraazil waliin hojjechuuf oolan sagalee caalmaan raggaasiseera. Akkasumas waliigaltee dabarsa yakkamtoota mootummaa Afrikaa Kibbaa waliin taasifame mirkaneesseera. Murteen kun kan dabarfame erga manni maree walga'ii 9ffaa amajjii 22 bara 2026 geggeesseen booda. Itti gaafatamtuun koree dhaabbata dhimma seeraa haqaa fi dimokiraasii aadde Itsagannat Mangistuu waliigalteewwan kunneen kaayyoo guddaa akka qaban ibsaniiru. Akka ibsa isaaniitti waliigalteewwan kunniin lammiileen Itoophiyaa biyyoota alaa keessatti yakkaman
hidhaman gara biyya isaaniitti jijjiiramanii bakka afaanii fi aadaa isaanii beekanitti haaromsa fudhachuun deebi'anii hawaasatti akka makaman gargaaruu jedhan. Aadde Tsagannat dabalataan hidhamaan hawaasa isaatti dhiyaachuun haaromsa gaarii fudhatee yakkatti deebi'uu akka hin dandeenye gochuuf murteessaa ta'uu himaniiru. Manni maree kun ibsa dabarsee labsiiwwan kunneen sirna haqaa yakka idil-addunyaa waliin kan wal siman ta'uu ibsee kaayyoon isaanii yakka ittisuu, seera jabeessuu fi bu'aa qabeessummaa sirna haqaa Itoophiyaa fooyyessu ta'uu hubachiiseera. Waliigaltee Afrikaa Kibbaa waliin taasifame ilaalchisee ammoo namoonni yakkaan daangaa ce'uun itti gaafatamummaa jalaa miliquu akka hin dandeenye gochuuf bu'uura seera cimaa akka kaa'u ibsameera. Ibsa dabalataa akka mul'isutti hariiroon daldalaa fi investimentii Itoophiyaa fi Chaayinaa akkasumas Itoophiyaa fi Afrikaa Kibbaa gidduutti babal'achaa dhufuun hariiroon dinagdee yakka daangaa ce'aa fi haqa jalaa miliquuf akka hin danda'amne ittisuuf waliigalteewwan akkanaa akka barbaachisan eerameera. Labsiiwwan kunneen duraan walgahii idilee sadaffaa mana maree jaaffaa keessatti gara koree dhaabbata dhimma seeraa haqaa fi dimokiraasii ergameen koreen sakatta'iinsa balaa gaggeessuun murteessuuf dhiyeesseera. Dhumarratti gaaffilee miseensota irratti ibsa dabalataa erga kennameen booda labsiiwwan hundi sagalee caalmaan raggaasifamanii mariin goolabamuu isaa manni maree beeksiseera. Murtee kana ilaalchisee yaadni keessan maali ka jedhuuf waliigalteewwan akkanaa haqanii jabeessu moo rakkoo biraa uumuu danda'u ka jedhu ture. Haalli siyaasa Itoophiyaa keessatti achi buuteen namaa dhabamaa ka jiruu fi ajjeefamanii dirree irratti gatamanii bineensaan nyaatamuun bakka hedduutti mul'achaa ka jiru. Yakkamaan akkamiin biyya alaatiin muuxannoo hawaasa biyya alaa irraa yakka hojjetee irraa barachuu danda'a yaada jiraattota irraa odeeffannedha. Oduu haaraa kan biraatiin ammoo walimaltoonni gara Ameerikaa fi Ameerikaa gara Itoophiyaa imalan hedduu kan miidhe daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa balaliiwwan muraasa addaan kutuu isaa beeksiseera. Sababni isaa hoo ka jedhu gabaasa keenya har'aa keessatti isiniif dhiyeessineerra. Mee waliin haa ilaallu. Amajji 26 bara 2026 daandiin sarara Itoophiyaa sababa rakkoo haala qilleensaa hamaa mudateen balaliiwwan gara Waashingteen DC fi Niiwuorkitti kan imalan akkasumas achirraa gara Itoophiyaatti ka deebi'an hedduu haqamuun isaanii beeksifameera. Akka ibsa daandii xiyyaaraa Itoophiyaatti balaliiwwan haqaman keessaa ET500 amajji 16 Finfinnee irraa gara Waashingteen DC, ET501 amajji 17 Waashingteen DC irraa gara Finfinneetti, ET514 amajji 17 Finfinnee irraa gara Niiwuork buufata xiyyaara idil-addunyaa Joon Keendii, ET515 amajji 17 Niiwuork irraa gara Finfinneetti jedhame ibsameera. Deeggarsa imaltoota daandii xiyyaaraa Itoophiyaa balaliiwwan haqamuun miidhaa irra ga'e imaltootaaf sagantaa balallii haaraa qopheessuu yookaan qarshii kaffalamu deebisuu akkasumas deeggarsa barbaachisu hunda kennuuf qophaa'uu isaa ibseera. Hubachiisa imaltootaaf imaltoonni imala isaanii dura kan hordofuu qaban marsariitii daandii xiyyaaraa Itoophiyaa appilikeeshin moobaayilii yookaan giddugala tajaajila maamila idil-addunyaa quunnamuun haala balallii isaanii akka mirkaneeffatan waamicha dhiyaate. Balalliin haqamuun isaa kunis nageenya imaltootaa fi hojjettootaa dursa gochuun kan fudhatame ta'uu dhaabbatichi hubachiiseera. Murteen abbaa taayitaa miidiyaa Itoophiyaa miidiyaa Waazemaa irratti fudhate dhaabbatichi gadduu fi mormuu ibsate. Murteen abbaa taayitaa miidiyaa Itoophiyaa miidiyaa Waazemaa irratti fudhatee fi deebii cimaa dhaabbatichi kenne isin biraan geenya. Amajji 25 bara 2026 abbaan taayitaa miidiyaa Itoophiyaa eeyyama hojii miidiyaa Waazemaa akka deebisu murteessuu isaa beeksiseera. Murtee kana hordofee dhaabbanni miidiyaa Waazemaa gadduu fi mormii isaa ifatti ibseera. Dhaabbanni miidiyaa Waazemaa ibsa fuula miidiyaa hawaasaa irratti baaseen murteen kun madaallii kamiinuu sirriidha jennee hin fudhannu, taateen kun nu gaddisiiseera jedhee ibseera. Dhaabbatichi dabalataan ibsa abbaa taayitaa miidiyaa Itoophiyaa amajji 24 bara 2026 baasee ilaaluun akkaataa ajaja kennameen eeyyama hojii harkaa qabu deebisuu isaa mirkaneesseera. Haa ta'u malee murtee kana gadi fageenyaan qorachaa akka jiru akkasumas dhimmicha gara seeraatti geessuuf yaada qabaachuu isaa ibsaa of keessatti eereera. Gama biraatiin abbaan taayitaa miidiyaa Itoophiyaa ibsa baaseen miidiyaan Waazemaa
heera Itoophiyaa hin eegne, labsii dhaabbilee miidiyaa cabsuu, naamusa ogummaa gaazexeessummaa hin hordofne jedhee himateera. Akka abbaan taayitichaa gabaasawwan miidiyaa waazemaa muraan faayidaa biyyaa kan faallessan, madaallii kan hin qabne, hokkara kakaasuu, naamusa ogummaa kan hin eegne ta'uu isaanii hordoffii geggeeffameen adda baafameera jedhe. Kanaafis sirreeffamni akka taasifamu yeroo adda addaatti gaafannaan dhiyaatus dhaabbatichi fedhii sirreeffamaa hin agarsiifne jechuun ibsa isaa keessatti ibseera. Sababa kanaan beekamtii seera miidiyaa waazemaa akka deebifamu murtaa'uu ifoomseera. Walumaa galatti murteen abbaa taayitaa miidiyaa Itoophiyaa miidiyaa waazemaa irratti fudhateen dhimmi bilisummaa miidiyaa, seeraa fi naamusa ogummaa irratti marii bal'aan barbaachisaa ifaa ta'aa hin jiruu jedhe. Isin yaada keessan maal jettu? Murteen kun sirriidha moo sirrii miti kan jedhu hawaasa bal'aa irraa yaamicha dhiyeesseera. Arsii Aanaa Sirkaa ibsa haaraa hooggansa zoonii kibba bahaa Oromiyaa irraa kenname kan isinitti himnudha. Waraanni bilisummaa Oromoo ibsa haala yeroo irratti ibsa kenneen haalli nageenyaa godina Arsii Bahaa Aanaa Sirkaa keessatti ibsame isin biraan geenyudha. Akka ibsa hooggansa zoonii kibba bahaa waraana bilisummaa Oromoo irraa amajjii 24 bara 2026 kennameen Aanaa Sirkaa ganda Waajiraa Bisaa iddoo addaa Tulluu Barroo jedhamutti barii guyyaa dheengaddaa walitti bu'iinsa hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa gidduutti uumamuu isaa himameera. Ibsi sun akka jedhetti humnoonni bilchiginnaa wal qubsiifaman jedhaman maqaa sakatta'insaatiin socho'aa turan irratti tarkaanfii ittisaa fudhatame eerameera. Walitti bu'iinsa waraanaan namoonni du'uu fi madaa'uu isaanii hooggansi zoonichaa ibseera. Lakkoofsii fi ibsi bal'aan odeeffannoo isaanii akka jedhanitti dhiyaateera. Akka ibsa waraana bilisummaa Oromoo irraa kennametti miseensonni waraana mootummaa nama 7 battalatti ajjeesuun 3 ammoo madoo cimaan adabuu isaa ibsa waraana bilisummaa Oromoo irraa kenname ni ifoomsa. Ibsa isaanii keessatti hooggantoonni zoonichaa sochii isaanii kaayyoo fi imaammata ofiin ibsaniin wal qabatee akka itti fufu akkasumas mirga uummataaf nageenya lammiilee ilaalchisee keessa galchuu isaanii himan. Dabalataan rakkooleen nageenyaa saaminsa dararaa fi hidhaa lammiilee irratti raawwatamaa turan jedhaman furmaata bu'uuraa akka barbaadan yaada dhiyeessaniiru. Pireezidaantiin Ameerikaa addunyaa rifachiise. Dubbii sodaachisaa Doonaald Tiraamp Awurooppaa tokkummaan dhaabbachuu qabdi jedhan walgahii Daavoos irratti dubbataniin addunyaa har'aa kana rifaasiseera. Dubbiiwwan sodaachisaa Doonaald Tiraamp hooggantoota Awurooppaa akka waliin dubbatan dirqisiiseera. Daavoos Siwiizerlaanditti murtii cimaa akeekkachiisni jabaa fi jechootni nama rifaachisan dhaga'ameera. Mee gabaasa kana waliin haa ilaallu. Dubbiiwwan rifachiisaa pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp tibbana taasise hooggantoota Awurooppaa tokkummaadhaan ejjennoo isaa dura akka dhaabbatan taasiseera. Kora dinagdee addunyaa Daavoos Siwiizerlaanditti irratti hooggantoonni Awurooppaa sagalee tokkoon akeekkachiisa jabaa dabarsaniiru. Pireezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron gamtaa Awurooppaa seera abbaa humnaatiin gadi jechuu akka hin qabne ifatti dubbatan. Gamtaan doorsisuun maraatummaadha. Nuti guddina feena, tasgabbii feena, doorsisa osoo hin taane kabaja feenaa kan jedhan Macron. Tiraamp gara Daavoos osoo hin dhufin haasawaa cimaa taasisaniini. Pireezidaantiin Koomishinii Gamtaa Awurooppaa Ursulaa Voon der Leyen yeroon kun yeroo murteessaa ta'uu hubachiisuun hiree kana fayyadamnee Awurooppaa haaraa of danda'ee fi dhiibbaa jalaa bilisa ta'e ijaaruun yeroon isaa ammaa jedhan. Ministeerri muummee Beeljeem Baart D. Wever haalli amma jiru karaa qaxxaamuraa ta'uu himanii haala baay'ee badaa kana keessa akkamiin ba'uu akka dandeenyu murteessuu qabnaa jedhaniiru. Kana malees tokko taanee Doonaald Tiraamp sarara diimaa cayaa jirta jechuu qabnaa jedhan. Yoo waliin qabanne ammoo ni diigamna jechuun akeekkachiisan. Ministeerri muummee itti aanaa Siwiidish Eebba Busch Tiraamp jajuudhaan mo'achuun hin danda'amu jechuun dubbii jabaa dubbataniiru. Awurooppaan jabaattee ejjennoo qabaachuu qabdi, waan dhufuufis of qopheessuu qabdi jedhan. Dhimmoota kana hunda caalaa sodaachisaa ta'e ammoo ejjennoo Tiraamp odola Giriinlaand irratti fudhateedha jedhame. Odola Giriinlaand fudhachuun dirqama dubbiiti. Deebi'uun hin jiru jechuun Tiraamp ifatti ibseera.
Kora Daavos irratti pirezidaantiin Faransaay Maakroon jecha kanaaf deebii cimaa kennuun kun addunyaa seerri keessa hin jirre uumuudha jedhaniiru. Ministeerri muummee Kanaadaa Maarkaa Kaarmi ammoo sirni dulloomaan durii addunyaatti deebi'uu hin qabu jechuun akeekkachiisan. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp roobii amajjii 21 2026 gara Daavos imaluun dhimma odola Giriinlaand irratti marii bal'aa akka gaggeessu ibseera. Achittis pirezidaantiin Masir Abdul Fattah Al-Sisii dabalatee hooggantoonni hedduu waliin akka wal argu beeksiseera. Addunyaan amma balaa fi murtee cimaa fuuldura dhaabbatteetti. Dubbiiwwan Tiraamp addunyaa gara maalitti geessaa jiru? Awurooppaan dhaabbannaan kana itti fufuu dandeessi ka jedhu gaaffii uumeera. Yaada keessan koomentii irratti nuuf barreessaa. Yaada keessan koomentii irratti nuuf kaayaa. Gabaasa dhugaa fi xiinxala haaraa akka hin dhabneef sabiskiraayib godhaa. Laayikiis itti dabaluun sheer gochuu hin dagatinaa jechaa nu waliin waan turtaniif galatoomaa isiniin jecha hanga odeessa biraan walitti deebinutti nagaatti.